warri aangoo shayxaanaa tiisuu shayxaanum wanni isin raachi qabnu jirtu isini warri aangoo shayxaanti jajala kursii tiisu jiru shayxaanota gurguddaan isini jechu sigale osoo isin lakki jettani qaallichi kuni fi deemee lolatu jechu generaalonni isin ajajummoo dubra dura naqee dubra xixiqqaa kana gangalchaatu oolti manguddoon biraan ujuulu irraa eegale qabeenya kana ziqee adda addaa kana saamtee gurguraa jirti jireenya takkaa gurraanuun dhageen jiraachaa jirti jechu sigale isin ammoo halkanii guyyaa muka kaan buutanii kaan dhayxanii faraqataan fannoo isin gorra faraqataan waboo isin qala faraqataan gartee kana bu'aatanii buutanii if rakkisu jirtanii jechu namichi isin oolchitanii isin jirtu nagauma lubbuu teessan bareeddutti taphachuu jirtanii jechu sigale namicha kana godhu jiru namicha dhiiga ummataa kana akka bishaanin lafarraa yaasu jiru sigale namicha qabeenya ummataatiin taphachuu jiru kana sheekotii deeggartuutu kana sheekotii yaa rabbi nuu tursiisi jettee du'aa gootuutu jimaan haraamii siin gabbee jimi si yaa godhu sigale jimi si yaa godhu sigale saniifuu ummanni keenya wanni beekuu qabdan wanni hubachuu qabdan arratti ha arsii barbaachisu nama gartee duuti arsirraa haa dhaabbattu jedhe arratti hararge barbaachisu nama duuti harargerraa haa dhaabbattu gibirri ummatarraa gataabuu ummanni keenya nagayaan haa jiraatu ilmoo barsiifachuu haa dandayu ilmi harargee ka dhugaasani ilmi oromoo ka dhugaasani wallaggarraa duuti haa dhaabbattu kaje ilmi oromoo sani sigale kijibduu ayyaan laallattoota warra duraanuu mataa qabatee akkamittiin hawaasa kana diiga akkamittiin hawaasa kana waliin naqajee tattaafachuu jiru saniif carraa kennuun qabnu jechuudha sigale ayyaroo hunda isinumatti lallabu tokkummaan sibiila wanni dheengadda nuti gartee wayyaane ittiin moone tokkummaa keenyaa jechuudha iccitiin biroon jiru yoo tokkummaa san hin qabaanne diinni arra oromuma dheengadda wayyaanee gartee baankii taankii harkaa qabdu afrikaa bulchuu turte addunyaan guutuun harkatti kennite siyaasallee harkaa qabdu maqalee galchiteetu arra gartee wasakaa gartee finfinnee malee umaa harkaan qabne kana firraa kaasuu dadhabee kanaan cinqamu jira jechuudha so kana badiin ummata qofa osoo hin taane hayyoonni keenyallee ka kallattiin keenya ka afaan qabateetuma taa'ee haa bilchaattu jeetuma iddistuma jala ibidda shidu kunillee itti gaafatama jalaan baatanii itti gaafatama jalaan baatanii so akka nuti waliin dhageenyeef wannin kana hunda keessa deemee bal'isee isin haasee sigale wannin kana hunda keessa deemee bal'isee isin haasee akka nuti waliin dhageenye akka nuti gartee dhaamsa hayyoonni keenya nu dhaamee taayyellee hidhaa seene aarsaa kafalisan akka nuti gartee wal quban qabaanne akka nuti wal jala yaane akka nuti atteeshina gamasirraa gartee yaada keenya ka gamas luuccee kana gamasirraa ganaa walirra deeffannu akka nuti walirra xiyyeeffannu nu godhuufi wan ajandaan akkanaa gabbee jechuudha alhamdulillah rabbi galanni haa ga'u ummanni keenya ajandaa kana irra dammaqee jira ajandaa biyya arabaatii ka'uu fi ajandaa sheekotii manzararraa ka'u yoo isaanii gaciibsanii sheekotii tana tan qalanillee gartan abadan ajandaan godhatina diinni guddaan yeroo ammatti sheekotiidha diinni guddaan kan isin firraa eeguu qabdan sheekotii manzaraati ummata gartee yoo naa dabarte dhimma isaaniiti biyya guutuu haa xaraganiyyuu sigale kan isin guutuu firraa eeguu qabdan ani sunumaa fi awwaanin keessa beekuu fi sheekotii tan akkana gaqqabee isinii himuu jira jechuudha rabbi waan boruutti na gaafatu sigale rabbi waan boruutti na gaafatu sheekotii tan akka gaqqabee isinii himuu jira jechuudha namni ummata kana namicha jala gaqqabu jiru ummata kana gabroomsu jiru jara kana sigale
qeensi maarre jennee beekaati milisee goonaaf malee akka sheekutii kanaan jiru. Hajjii ja'aniiti 740 nama tokko godhanii akka inni durooyinii bitatu geessu jiranii jechuudha. Ni oolchitanii sigale ni oolchu wallaahi oolchuu hin dandeessan. Kana qoshaasha gowwaa sigale nama eelte nama gartee Mililikii fi Isaayyaas awwaala keessaa baase. Isaayyaas bararraa addunyaa guutuurra deemu jira. Inni hidhamee mana galee Adaanechuma fuuluma Adaanechii fi fuula caaltuu laalu jira. Beera gurguddaa kana aangorra guurrate dabbuma isaanii kana eegu jira jechuudha. Sigale. Arramee biyya takka tan inni dhaqee wajjaasuu jiru naami. Isaayyaas dheengadda bar Masrii guyya 7 taa'e. Dhikalee isa Chaayinaan bar meeshaa waraanaa kana gartee ka gosa adda addaa kana dooniidhaan buusaa oolteefi bar. Sigale. Eeltiraa duraan meeshaan ittiin gurguramin jettee Tigreen irra lallabsiiftee addunyaan guutuu meeshaa ittiin gurgurtu irraan bittu awwaala keessa Tigreen. Awwaala keessaa fuudhee baasee jechuu dhufe. Sigale. Amma Suudi Arabiyaa kanaa booda yoo Abiyyi Suudii teessee deeggarte ganaa Suudiin gurra qabdeessi galchuu teessee jechuudha. Ichi mi bakki itti isin Abiyyi jecha muka ol keessan. Sigale. Kanaa booda yoo isin ichi teessanii Abiyyi jecha muka hudduu ol keessan ganaadha jarri kun Abiyyi deeggaran jennaan Suudiin qaqqabdee anjabaan beeytu ni beeytaami. Al-Khalaaf mukhallafasiisuuna jaami arabni namni waan nuti jenne khalaafne itti keenya jechuu bar. Sigale. Araboonni ganaadha amma Isaayyaas tolchuu jira sigale. Kana hunda maali wallaalaa kanaaf irra godhee jechu osoon hayyoonni itti iyyan osoon itti boohan osoon hayyoonni aboon akkanneen hin taatu jedhanii itti iyyan sigale. Inni hoggii kiniina fudhate sammuun isaa oofariidhaami sigale. Bar osoo amma paarlamaa dabreerra maal haasoyte jedhaniin wallaahi hin beeku. Viidiyoo faalaalee janoguu qaallichi maraataadha bar. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Booniyye baga nagaan dhufte. Qaallichi maraata viidiyoo laale hay tanaa sanumaa haasa'e jaajan sigale. Hoggii oowwuu kiniinaa sun irraa gabbu'e. Sigale. Tanaa sanumaa haasa'e jaajan sigale. Maaliif namichi hoggii dhufu diratee dhufa. Diraaga dhuga ni beeyta. Ni harkisa qaallichi. Qoshaashni ni harkisa. Harkiseeti dhufa. Ijjisaa sana tanaaf akka wadallatti kas gadhiibatte hoggii inni haasa'u. Gootummaa sitti hin fakkaatin. Ija akkasi gadhiibattu san waan gootummaa gadhiibattu sitti hin fakkaatin. Diraaga akkas godha. Harkiseen dhufa qaallichi. Nuti waan beekurraa haasa'u jira malee ana ololatti hin jiru sigale. Waan beeynurraa haasa'u jira. So qaallichi tanaanumaa haasa'e jiru. Wallaahi dhugumaan isinii way tanaa sanumaa jee jaajaan sigale. Quufeeti gartee maarreen godhuu deema. Bishaaniin fiduu deema. Miixirqishoon fiduu deema. Miiliyyoon fiduu deema jee. Isaayyaas duraan ummanni isaa jalaa face. Itoophiyaa gartee wanta Eeltiraa Isaayyaas booda ittiin fuftu jee hayyoonni hundi lafa kaa'e. Ummata Eeltiraa tokko godhee jechuudha. Maaliif? Ummanni Eeltiraa qabsoo ama 30 ol qabsaa'eeti fidee jechuudha. Biyya san laaftumatti Isaayyaas haa jibbanii malee waan Isaayyaas godhu jiru haa jibbanii malee sigale waan Isaayyaas godhu jiru haa jibbanii malee biyya isaanii hin jibbanii jechuudha. Namni keenya wanni beekuu qabu tan dhaqeetiin maana sab deebisaa hay biyya abbootiin teenya gatiitti kafalte biyya maarreen keenya gatii warri duraan Isaayyaas dura dhaabbatu hundi amma Isaayyaas wajji dhaabbachuus aboodhaaf hayyoonni keenya irra eeysa wanta marmeela udaanii keessaa fuudhan irraa dhiqan aboodhaaf yaaboo biyyan balleeysinidha. Maraataa ibiddi harka dhufe manziila gartee mana rabamee jiru mana kanatti hin fiigu maal gaafatta. So Isaayyaas amma addunyaarra deemeeti
Isaayyaas amma addunyaarra deemeeti meeshaa waraanaa galfachuu jira. Barbiitii duraan meeshaa waraanaa waa takkan qabu. Wanta gaafa 91 wayyaan irraa fuute tana akkatti harkisanii duf godhan tana. Taankii bar yoo ichiiwu darban naman dhooyne tana. Tanaan tetteeysi duraan. Wayyaaneen dippiloomaasii irra dalaydee addunyaa guuturraa galchitee akkatti hin binne akkatti hin gurgurre goote meeshaa waraanaa akka bitachuu hin dandeenye goote Alshabaab leenjifti jechuudhaan irra dalaydee wayyaaneen galchite Minilikii fi qaallicha isu Isaayyaas Afwerqii bakkuma takka dhaqee maraataan keenya awwaala keessaa luqqisee jechuudha. Amma haa re'eettuma korbeessa fidhalte ta'e shayxaantichi re'eettuma korbeessa fidhalte ta'e Isaayyaasittuma oofu jira kan sigal. Isaayyaasittuma oofu jira jechuudha sigal. Haatti oofu. Re'eettuma korbeessa fidhalteen siinje. So amma Isaayyaas Suudii dhaqee Suudiin meeshaa ajaa'ibaa kana kunoo as oofu deemu. Jaawarwaan kana duraan barreesse. Lolli ammaa namni guuza walii yaammataa. Yaaboo kan makkiniina fudhattee baqbaq ummata keessa teesseen jiini. Anilleen duriin jeeni ni yaadattan. Manzaraa Shimallisii ilaaltu kana. Manzaraa Adaanechi ilaaltu kana. Manzaraa Caaltuu ilaaltu kana firraa baasii kan addunyaa ilaaltu kaayyadhu. Sigale. Arraadan jenne allongi taayimiin jeeni. Sigale. Itti salphataa bargaafa isaaf yaadnu san akkana jennee gorsuu turreeba. Isin maal beeytan? Abbichuun abbaa malaa? Way amma wanta godhuuta? Way amma dhukkeerraa kaasuuta? Haya baduu? Amata beekan bahara jee afaan banu jiru. Baharri inni fiduu deemuus hin jiru. Inni ajanda uumuu barbaada. Akkanaa fi ati waboo teenyan gargaarranne barbaada. Ajandaa biroon uume. Akka Amaarrini fannoo isaanii gargaarranne barbaada. Inni ajandaa kana fuudhee kubbaa firraa achi darbee xiqqollee taatu yoo inni hafuura fuudhadhee jechuun jira jechuudha. Saniifuu ajandaan hundi irraa harkaa faca'ee waan godhuu fi waan dhiisu wallaalee maraachaa jira jechuudha.